waan dhufan ilaalani achiin waan darban miti. Tiiktookiin mateetu keessatti nu oofa malee. Ani maal jechuu barbaadeen beektaa? Kan rabbi sanarraa achas fidee waa'ee amantii kiristaanaa ta'u musliimayyuu dhaggeeffachuu tajaajiltee ይሄ ነገር ወላሂ ትልቅ ነገር ነው። እኔ ለኔ ማለት በቃ turte faatti irra jirtu sirriin ture jechuudha. Kiristaanas hin ta'e musliimas hin ta'e feetu kiristaana ta'e garuu bakka sanarraati dhuftee bakkuma amantaa taa'uun keeyyuu waa guddaadha. Jijjiirama wayii qabaa jechuudha tiiktookiin kun. Sagalee. Dhugaa yoo dubbadde Ustaaz Farahan gorsa keessanii fi gorsa Ustaaz Awwal akka tiiktookii jibbee liivii akka hin galle kana godhe gorsa keessan dhugaa dubbachuuf እውነት መናገር ማለት ነው እና ዱራን ያ በከንታኔ ኦለ ምናምን ነገር ግን አማ ሲንጀለን ኦለ ኡስታዝ አወል ጀለለ ገሉ ይባደ ታይን ነገፈታ ኦለ ጉያ ጎቱ በሬዳዳ እሰዮቴ ሰዮን ያከቆቲ ከዛ ወደ እምነት መንደር መምጣትሽ ነጥቶለናል በከእምነት ይጥፉኑ በከሰራራት ቱ አከሰና እንደ እንደራት ዮካ ካተመራት ጊነተ ዋንቴ ታሪት አልহামዱሊላህ በደረበኔ ከረተች ሲፊደ ለመሆኑ ግን ገጃመን ትተችስ ደሞ ናይ ናማን እንቱራ ማለ ኢንሻአላህ እስላምማ ጉያ ተኮነንታ እስላምስ ሰዩታ ይገሩ ቢያንስ በርቺሽ ሃየሽ ከስቱረ በሬዳ ሃያ ዳኒዮ ጂናዱ በዳኔ ወይ ያያከዳ ነጋንስኒ ፋቱ ነጋዳ ነጋታ ፈይማ ዝራ ገለተ ወቀ ነጋኬቲ ነጋር والله الحمدلله በገጅራት ነጋርታ አሎ ሰገሌን ቆንጅሩጆ ጅራ ኡስታዝ ኦኬ ከሳደ ጅራ ማለ አለለ ሲንፋና ወልፋል ሚት ከነንፈ barsiisuu dhufteere moo gaafachuu sadaqaatti jira nagahama nazimu mana maaneji godhe nazimu ishiidhaan dhaga'u jirta amma Dale. Miliki kotte na basi jedhe. Bene, network sarratti fakkaata. Network isaata. Kiristaanonni addunyaadhaan jedhan eessa jiru hin jiran natti mul'ataan jiran. በነገራችን ላይ እኮ ኡስታዝ ፈራሃን ተስፋ ሙርተን ይፍጠን ይበረን ጅሩ ዲራፍ ዱበርቲዳ ሻደ ቀብሲስተን ማሊ ዋኑ ማፍቴ ፍናንነ ጀኔቱ ማሊ ሰማን ጅራኒ ከንጅርቱ ሀበቀቱ ዲሳታ ጅራቶ ዲሲ ፍናንነ ዋን ጅርቱ ወልታ ቀበን አመልቦ እንጅሩት ታሪክ ወጀቹን ወያ ረቦ ወረቱ ምስኪነ በዲሰኒ ደም ጋሪ ሚቲ ኦፊ ፈየረደኒ Atun sudah mana masa di video nufsu sore koi. Ati Kristen orang itu seberapa fan nasi di kota mereka fakir nagi fan membaran nari. So kamu jadi tinggal nak kasih je charger. Anak benerasi lainnya efiti Kristen ni. Lafarat tille, wakarat tille, TikTok ini. Nede. Nempe. Apa? Embe konar kaki empe. Baga seriusan kan sifat ya dumani man sih god. Serius kan sifat ya dah. Karena farka sini kenan deh. Kasih woya. 0-0. Nagara ka. Tayo mamiti re. Jirra kono. Duan mo echura. Dua ra yo edate dua man hure. Duan maga.
Dua ma yo ida te dua ma rufe. Ijoollee koo maaliif dubbatu? Ittoo yeroo hojjetus nyaata biraa yeroo qopheessu gurmii kanoolii fayyadama. Gurmii kanoolii ittoo hojjetu mi'eessu. Ijoollee koo guddinaa rifataa guddatan. Maaltu jira ree duwwaan duwwaa? Gaaffii qabdu moo si gaafannu? Kiristaanaati? Ijoollee fayyadamuusaa. Kanaafuu ati fooyya'aa. Eh? Kiristaana amantaatti qaanfatu moo kan ittiin boon? Na gaafadha. Akka abbaa Okay, kan ittiin boonu nama hin qaanfadhu. Ayyee kiristaana ittiin boontu sana gaaffii gaafanname haa ta'u ishee. Ortodoksii moo peenteedha? Peente. Ayya. Tole. Maal jettee amanta Yesuus irratti? Yesus maka. Yesuusummaa Yesuusiin ta'uu nan beeka. Maalidha jettee itti amantaan jedhe malee? Alaikum salaam. Alhamdulillah. Jechuun nama moo maal jettee itti amantaa? Yesus maan jedhe jechuun maal jettee Fayyisaa isa cubbuu keenya nurraa dhiquu fi nuuf dhalatedha Yesus. Fayyisaa furii moo? Si cubbuu sirraa dhiqu moo? Nurraa dhiquudhaaf nuuf jedhee fannifamee Okay. qaraanii fannoo irratti dhiigni isaa nuuf dhangala'e sana Yesus Maaliif isin jecha Ilma fannifame isaa? Waaqayyoo. Maaliif isiniif jecha fannifame? Maaliif isiniif jecha fannifame? Maaliif isiniif sababa fannifame cubbuu isin maal keenya taanaan? nu jaallatee Cubbuu maali? Cubbuu maali? cubbuu biyya lafaa. Cubbuu biyya lafaa. Cubbuu biyya lafaa sana kan kee maalidha jedhan cubbuu biyya lafaa isa kamiiti? Kan kee kan inni siif jecha du'e isa kami? Ati biyya lafaarra hin jirtu biyya lafaarra cubbuu isa kamtu jira. Jechuun biyya lafaarra hin jiraanne cubbuu jechuun gaaganaa yoon hojjete cubbamaa ta'anii yoon hojjete. Ati tun hojjetee sii du'e inni? Kana achati qulqulluu jechuudha. Ani moo? Qulqulluu jechuudhaati. Mumkin qulqulluu ta'uun hin mala. Dhiisuun hin mala garuu cubbuu inni naa du'e isa kamidha yookiin cubbuu inni sii du'e isa kamii siin jedhan. Naan malaa miti ka. Ati qulqulluu moo cubbamaadha qoy. Kana naa deebisi. Kan koodiis kan inni sii du'e isa kamii hin jedhe cubbuu. Ani cubbamaas ta'uu danda'a qulqulluus ta'uu danda'a. Akkas siin jedhe ani wanni inni cubbuu inni sii du'e isa kamidha maal hojjettee innaan sii du'e siin jedhe. Ani moo? Cubbuu maaliif hojjettee sii du'e? Cubbuun gosa hin qabu. Cubbuun sitti ni maal dhaggeeffadhu. Dingata waa'ee nama haasaftee cubbamuu dandeessaa. Ija keetiin ilaaltee hin hawwiin kan jedhu cubbuudha. Hin ejjiin kan jedhu cubbuudha. Dhiiga namaan dhangalaasiin kan jedhu cubbuudha. Hin hatiin kan jedhu cubbuudha. Sobaan dhugaan bahiin kan jedhu cubbuudha. Qabeenyaa buleessa kee kan kee godhachuuf hin hawwiin kan jedhu cubbuudha. Isaaf sii du'eera Yesuus. Cubbuu keenya kan hundumaa nurraa dhiquudhaa fi Isaaf sii du'eera Yesuus. fannifamee Isaaf sii du'e. fannifamee du'ee du'aa ka'eeyyuu du'ee namni akka du'aa immoo hin ka'e aangoo du'aa cabse. Isa waa'ee du'aa ka'utti dhufna garuu cubbuu ati waan kana hojjetteetta gaafa inni du'u cubbuu kana hunda hojjette gaafa Yesuus du'u. Cubbuu kana hundumaa jettee cubbameera Ati moo? Cubbameera ani qulqulluu miti cubbamaadha Okay, isa cubbamte kanaaf amma gaafatamtu ree guyyaadhuma. Isas immoo nuu kaa'eera akka nu hin cubbamneef hin hatinaa hin ejjinaa jedhee
erga dhalatee booddee seera ba'e sana immoo jabeessee seera ba'e sana Museen ba'e sana itti jabeessee hin ejjina seericha balleessuuf hin dhufee utuu hin taane ani seericha jabeessuuf hin dhufeedha. Seericha sana hundumaa immoo gadi fageessee yoo hojjette hin fayyitaare siin jedhe cubbuu sana yoo hojjette man fayyitamoo fayyitoti. Maalifan cubbamaan immoo inni naaf jedhee fannifame mitiire ani immoo cubbicha laalee gidiraa biyya lafaa sana isanni arge sana maafan argaan immoo inni ko akka inni nagarreef cubbuu ko isa kanaan dura narraa dhiqee akka inni nagarreef isa kanaaf immoo kanaan dura maal hojjette kanaan dura maal hojjette kanaan dura jette. Ani isa kanaan dura maal hojjettidhaayi. Maal hojjette kanaan dura moo gosa cubbuu sitti himnee man. Qoy cubbuu jechuun maali hiikni isaan beekaa defineeshiniin cubbuu maali? Haraama. Akka keessanitti. Maal jechuudha haraama jechuun maali? Cubbuudha ka? Afaan Oromootiin. Tokko cubbuu jechuun maalidha? Cubbuu wanti jedhamu maali? Yakka. Ajaa'iba qabda. Cubbuu jechuun waan Waaqayyo hin godhin jedhe daangaa darbuudhaan. Ajaa'iba qabda tiyyuu afaan Oromoo maalitti si hiiku? Afaan Oromoo maalitti si hiiku? Afaan Oromootiin si haasaa yeroo daangaa darbu jechuudha bakka yakka jechuudha bakka hin beektu. Waan Waaqayyo hin godhin jedhe godhuudha miti cubbuu jechuun. Tole ati waan Waaqayyo hin godhin jedhe maal goote mee kan ijeessii dura keessaa tokko. Maal goote taate? Itti maal oole miti ani hamachuun cubbuudha ejjuun cubbuudha hatuun cubbuudha sin jira jira hamachuun cubbuudha hatuun cubbuudha ejjuun waan ati hamataa turte kanaaf Yesuus du'e ka. Eega. Kanaafuu ati ammaan booda gaafatamtu Yesuus du'eera waan ta'eef. Kamtiitu malee jettee. Badee hojjetteef. Inni amma deemta abbaa barbaadde arrastuu biraataare. Amma abbaa barbaade na rabsu kaasan isan hojjedheef cubbuu koo narraa dhiqeera isa kana munan eeggadha ka. Isi bakka maayikii cubadhaa ta'uu hin beektu bakka ishee waa'ee cubbuu iyyuu hin beektu haa ta'u waan biraas gaafa dadhiisa haa ta'u ganaana cobbee wayina fakkaatu waan biraas haa gaafadhu bakka. Abbasas hin beektu taanaan bakka nama biraatti darba tole dhugaa rabbi cobbeedha maan beektu. Anu waa si gaafa. Waan biraas gaafadha qoy. Ani yoo si gaafa qoy. Koi takka waa si dhugaa rabbi qoy ati. Oika. Qoy waan tokko si gaafadhee naan na gaafattaa. Yesus Kristos nama moo wanticha yoo naa deebiste? Yesus Kristos nama moo waaqa? Yesus Kristos. Nama moo waaqa? Waaqa. Ergiteenyaadha? Siin jedhaniitu moo dubbiste? Maanni siin jedhaniitu moo dubbiste maalidha? Waaqadha Yesus Kristos. Ikkoo sitti maniitu moo dubbiste argiteen jedhe? Waaqummaan saayi? Si ibsu waaqummaa isaa? Na ibsi barreeffama jiru barreeffamarraa na ibsi cal jettee osoo hin taane. Ragaanatti agarsiisa. Wala dhaggeeffadhu sitti nima ragaasa. Yesus akkamitti waaqa ta'e beektaa? Hin beeku. Indu'ee, hingarafamee, indu'ee, du'aa ka'ee, fooniin gara mirga abbaa dhaqe. Waaqummaan isaa kanaan iyyuu mirkana. Innaa garafame ni reebamuu ni waaqummaadha. Garafamtee biti dhaamtee beektaati guyyaa tokko. Hidhamanii garafamu yookiin immoo fannifamanii ajjeefamuu jedhati guyyaa tokko. Hattuu meeqa hidhamee garafamaa jira bitee? Dhaltuu? Hattuu meeqa hidhamee garafamaa jira hidhamanii garafamuun yoo waaqa nama godhatan. Ishi du'anii du'aa ka'anii rure hattoonni sun? Maali du'anii du'aa ka'uun maal faayidaa qaba? Tokkicha duunaan faayidaa maal qaba? Maaliif faayidaan qabu maal? Meeqot du'anii eenyutu du'ee du'aa ka'e? Eenyutu du'ee du'aa ka'e faayidaa dhabe mee natti hime? Eenyu du'ee du'aa ka'e iyyuu? Wanti nuti du'ee du'aa ka'e tokko hin jiru. Duwwaa?
Wanni si du'ee du'aa kee tokko hin jiru jedhe. Eeshi amma waan reebamee ajjeefamee fi jennee ishi kabiraa hin qabdaa? Waan biraa hoo wanni inni waaqa ta'e. Bakka faayidaan du'a ni du'aa ka'ummoo mirga abbaa dhaaluudha ka. Yesuus mirga abbaa dhaale? Eeshi du'ee du'aa ka'e. Yesuus mirga abbaa dhaale? Lakki biyya lafaarra jira. Ani biyya lafaa jira. Lakki du'ee feeree. Mirga abbaa isaa. Mirga abbaa isaa Mirga dhaalee abbaan jedhe. dhaalee. Mirga Akkasii abbaan jedhe. jiru. Mirga abbaa isaa erga dhaale. Injiru mirga abbaa isaa. Injiru injiru waaqarra injiru. Mirga abbaa isaa jira. Abbaan isaa sun eenyudha? Waaq. Abbaan isaa eenyu? Waaqayyo. Yesuusis waaqa? Dachaan isaanii iyyuu moo? Waaqadha innis. Nama